Narran kaahatini, duniyaadhaaf of hin cinqini. Duniyaadhaaf of hin rakkisinii, seenessi dubbatu taa'a jedhanii, namni birrii keessa hin jirtu jedhan. Gammachuun birrii keessa hin jirtu jedhan, gaafa inni takkittii seeqatu. Ka inni wayita kaameraa sanirraa achi garagala jiru dhoqqee keessa jiru. Birriin gatii guddaa qabdi, addunyaa fi akiraa ijaarti. Fakkeenya sii kahaa, namni salaatuuf shuruuxa salaataa keessaa tokko uffata. Waan amantitti hararra'u hedduu waan miiraan utaalan. Miilaa fi miira, mataa fi marii miti. Hedduu wanni nu sochoosu jechuu baay'inaan. Kanaaf miidiyaawwan keenya gaafa jalqabaa rakkinaan dhufe dugda ummataatiin ol ka'e, ijoollee distii arabaa dhiixu mallaqa jaraatiin ijaarame. Ijoollee arabaa, ijoollee teenya tagaala tiksitu gammoojjii keessatti, hadiiqaa yookiin masnoo arabaa keessatti akka qaqaatitti fuulli isaanii qaqamee, gaafa saniif immoo hojjete, seenaa dalage, jijjiirama bareedaallee fide. Jalqabaaf miidiyaan as bahe miidiyaa Nuural Hudaati. Warri garee sumayyoota bilaalotaa seenaa keessan umritti nam tokko irraanfatu warri isin beeku. Namni seenaa namaa wakkanne. Miidiyaan keessan Nuural Hudaan eessa dhaqe? Nuural Hudaan eessa jira? Narran kaahatini, duniyaadhaaf of hin cinqini. Duniyaadhaaf of hin rakkisinii, seenessi dubbatu taa'a jedhanii, namni gariin fakkeenya hiyyeessa dhukkeen irraa kaaftee hiyyummaan daara isa gootee, gaafa inni takkitti seeqatee suuraa ka'u suuraa hiyyeessa fuula isaa irraa hiyyummaa dubbiftu post godhanii, gammachuun birrii keessa hin jirtu jedhan. Gammachuun birrii keessa hin jirtu jedhan, gaafa inni takkitti seeqatu. Ka inni wayita kaameraa sanirraa achi garagala jiru dhoqqee keessa jiraatu gammachuun birriin gammachuun qabdu jedhan. Maasha Allah. Wal sobe hedduun namaa. Tooftaa kana fayyadamee wal sobe. Waa'ee birriitiif keessa tarkaanfadhee, birriin gatii guddaa qabdi, addunyaa fi akiraa ijaarti. Birriin ibaadaadhaan wal qabatti, birriin masjidaa wal qabatti. Fakkeenya sii kahaa, namni salaatuuf shuruuxa salaataa keessaa tokko uffata. Satrul awraa. Uffata san bitachuuf mallaqa. Mallaqa san bitachuuf hojii. Shuruuxa salaataa keessa akkatti birriin seente laal. Birriin masjidaa wal qabatti, salaanni jama'atti haajamaa, jama'aan masjidatti haajama. Masjidni hoo ijaarutti haama, ijaaruun hoo mallaqatti haajama. Namni yoo hin baratin dukkana keessatti hafa, dukkana keessatti hafuun immoo biyya diiga. Addunyaa diiga namni hin baratin. Barachuuf waan ittiin barattu qabaachuu qabda, waan ittiin barattu san qabaachuuf laazim sharxiin jalqabaa dirqamni waan ittiin barattu san argachuuf mallaqa argachuu qabda. Akkanumatti yoo oofte birriin wanni isin keessaa haftu tokko hin jiru. Lammaffaa miidiyaadha. Har'a miidiyaa waan inni dalagu argu jirta. Miidiyaa jechuun gara tokkoon olola. Olola malee qabatama hin qabu hedduu miidiyaan. Garuu biyya hedduu diiguu danda'a. Biyya hedduu ijaaruu danda'a. Nama jiru ajjeesuu danda'a. Nama du'e jiraachisuu danda'a. Waan har'a miidiyaan ittiin oolaa jiru hin beektan. Tokko lammaffaa miidiyaa addunyaa ka bulchu isa, mootummaan lammaffaa. Mootummaan sadaffaa siyaasaadha. Mootummaan afuraffaa meeshaa waraanaati. Afuraffaa dhufa har'a meeshaa waraanaa. Osoo waraanatti hin tarkaanfatin, meeshaa walitti gadi yaafatin dura duniyaan maal gooti? Qabxii mallaqaa, qabxii miidiyaa, qabxii siyaasaa fayyadamtee dhukkee irraa kaaftee, yoo san dadhabde gara meeshaa waraanaa tarkaanfatti duniyaan jechuudha. Kanaaf waa'ee miidiyaa keenyatti gara yoo as deebi'e, akka dhuunfaa kiyyaatti miidiyaawwan keenya hedduun rakkinaan akka ijaaramen beekna. Garuu miidiyaan keenya hedduun miidiyaa miiraan ijaarame. Wanni miiraan ijaarame gaafa miirri oo'e sun qabbanaa'ee diigama. Wanni mariidhaan ijaarame, wanni istiraateejii itti godhamee, tartiibni itti godhamee, goaliin isaa kaa'amee, tartiibni silaa ilmi namaa irratti guddatu, dhaabbata tokkoon guddifna jedhee dhalli namaa qoratee lafa kaa irra dhaabbattee gaafa waa ijaarte, gaafa guyyaa isaa rabbi xumure malee hin diigamu. Garuu wanni keenya hedduun miirarra dhaabbata. Siyaasatti hararra'u. Mallaqatti maalee diinagdeetti hararra'u, waan amantitti hararra'u hedduu waan miiraan utaalan. Miilaa fi miira, mataa fi marii miti. Hedduu wanni nu sochoosu jechuu baay'inaan. Kanaaf miidiyaawwan keenya gaafa jalqabaa rakkinaan dhufe dugda ummataatiin ol ka'e, ijoollee distii arabaa dhiixu mallaqa jaraatiin ijaarame, ijoollee arabaa, ijoollee teenya tagaala tiksitu gammoojjii keessatti hadiiqaa yookiin masnoo arabaa keessatti akka qaqaatitti fuulli isaanii qaqamee jiruu meeqa keessa tarkaanfatanii azaaba meeqa dhandhamanii mallaqa jaraatiin ijaarame dhugaadha. Gaafa saniif immoo hojjete, seenaa dalage, jijjiirama bareedaallee fide. Garuu maaliif guddinni isaa akka kaarotii of keessa gad deebi'uu ta'e? Jalqabaaf miidiyaan as bahe miidiyaa Nuural Hudaati. Warri garee sumayyootaa bilaalotaa seenaa keessan umritti nam tokko hin irraanfatu warri isin beeku. Namni seenaa namaa waakkanne seenaa keessa namni waa'ee miidiyaatii fi gatii miidiyaa hin beekne miidiyaa keessatti gahee guddaa taphattanii mallaqa gas gahu gannayxanii ijaartan miidiyaa. Har'a miidiyaan keessan Nuural Hudaan eessa dhaqe? Nuural Hudaan eessa jira? Gaaf garii mukni biqilee haginni dagaagee daraaree samii kana dhaqu namni isa quban qabu. Garuu gaafa inni kufu jigaansa inni jiguun namni hundi dhagaha bosona keessatti maaltu jige jedhee. Garuu Nuural Hudarraa wanti na ajabe miidiyaan hagas gahu gaafa inni ijaaramu namuun beeka. Gaafa inni jigee satalaayit irraa bu'ee qilleensarraa dhabamee hojjettoonni isaa faca'anii istuudiyoon isaa dhabamee boordiin isaa tamsa'ee har'a miidiyaan sun eessa seene jettee laffaatii kee kakaleessaa maan gaafatin. Dadhabbii kee kakaleessaa maan gaafatin ijoolleen sumayyootaa bilaalotaa ummanni islaama Oromoo miidiyaan Nuural Hudaa eessatti iqtixaafa ta'e maaliin butame? Shaashamanne galee jira dhugaadha. Boordiin isaa ka naannoo Arsii keessa jiru ka amaanaa miidiyaa Nuural Hudaa ofiif fudhate manguddoonni sheekonni kenna ka wal beeknu hundi keessan eessa keettan Nuural Hudaa amaanaa ummataati Nuural Hudaan eessa jira? Miidiyaan dukkana keessaa bahe sun miidiyaan dhiigaa fi imimmaan ijoollee teenarra dhaabbatee ijaarame sun har'a boolla kamtu liqimse qabrii kamtu isa fudhatee maa gaafatuu dhabdan? Akka ifaajee ummataatitti gaafataa jira. Sagaleen ulamaa keenyaa gaafa miidiyaan sun as bahe ol bahe. Miidiyaa naannoo Oromiyaa hunda keessa deemee hojjetaa ture namni hojjetee waraabaa ture keessaa tokko ana. Maa hin gaafatinaa laffaatii keessan kakaleessaa achumatti gabaabsa kana achumatti dhiisa. Yaada isin yaadachiisuuf yoo irraanfattanii jiraattan dhugaadha feesbuukni isin fudhate tiiktook isin fudhate viidiyoon tokkochi nama 100,000 laalama miidiyaa kanuma seetanna fakkaate hawaasni keenya ummanni baadiyyaa miiliyoonotaan lakkaa'amu miidiyaa sanirra dhaabbataa ture miidiyaan sun TV irra gara FM tittuu nuu dagaagee FM reediyoo nuu banee qote bulaan oorruu isaa qotataa oorruu isaa aramataa inni muka ciru muka isaa cirataa inni gabayatu gabayataa FM dhageeffataa of duraaf jennee karoora san beekna karoora san qabna har'a lubbummaan isaatu dhabame immoo miidiyaan sun yuutuubii isaa feesbuuk isaa irra seen ilaali hojjettoonni isaa qarooyyiin jajjaboon sun ijoolleen kuwaalitiin beekamtu keessatti hangaftichi miidiyaa san utubee gadhaabe Abul Khayr Abdunnaasir Tufaa Seif al-Islaam ennu hayyoota achi keessatti wajjin hojjetaa turre keessa Fatiha Farihaa Ahmad Farihaa Adam warra silaa jiruu ofii lafa kaa'ee miidiyaa kana dagaagsuuf ka ijatti dadhabee iji isaa itti miidhamte ka jiruun isaa itti miidhamte ka jiruu isaa itti diige har'a miidiyaan sun eessa seene? Nuural Hudaa eentu fudhate? Gaafin jalqabaa kallattiidhaan hayyoota Shaashamannee jirtan ilaalaa. Har'a miidiyaa Nuural Hudaa itti yaadadhu imimmaantu na qabaan. Waan keessatti taane beeyna, waan keessatti laffaane beeyna. Har'a laaftumatti kaleessi balballi itti cufamee ummata Oromoo ummata ajaa'ibaati bar. Ummata kaleessa ofii irraanfataa deemu. Ummata bakka kaleessa tarkaanfate dagatu. Kaleessatti balbala cufaa deemu. Nama kalee isa nyaatee fi kalee isa cabse illee adda baafatu hin beekne, ummata kaleessa dagataa deemu, yoo kiibxata seene wiixata irraanfatu, ummata yoo harbaa seene arbi'aa seene kiibxata irraanfatee kun yoo kamsaa seene arbaa irraanfatu. Ummata ajaa'ibaa. Ummata ajandaa guyyaa takkittii har'a itti oolu malee dhaloonni dhufu maal narraa dhaala, dhaloota dhufuuf maal lafa kaahaan har'a kee harkaa badde. Ajandaa ijoolleen baaftuuf kanuma seenaa sehee kanuma wajjirraa ta'u. Maaltu dalagamaa jira wanni ummata dhaloota hafu? Maaltu hojjetamaa jira? Ajandaan guyyarraa asii si hafarsu kun seenaadha. Ka iddoo adda addaatti waraabe taa'ee yoo lakkaahu gara viidiyoo 200ti viidiyoon kiyya ka dhabame. Miidiyaa qabna jennee fiinee amma yoo viidiyoo tokko waraabnu homa mallaqa kiyyatti baasee, konkolaataa itti kafalee, hoteela itti kafalee, karaa ittiin achi achi deemuuf as deemu daawaa keessa kafaluu rakkoon qabu beeki. Ulfina hin bahin, bakka barbaadde san yoo siin gahin hamilee si cabsa. Viidiyoo haggasitti itti laffa'e san hedduun isaa akka dhabame, akka barbadaa'e isin hubachiisuu barbaadan. Viidiyoon ani yeroo tokko tokko waggaa keessatti viidiyoo 3, 4, 5 waraabu live kana malee wanni biraan jiru. San viidiyoon sahinaa viidiyoo tokkocha marraa 20, 30 asii achi faca'ee laalamu sanii miti. Wanni sirnaa ummata ittiin barsiisuuf miidiyaa qabna jennee itti kaloofnu viidiyoon nu waraabnu gadi hin dhiifamu. Namni viidiyoo san nurraa fuudhee ka'ee ummata biraan gahu dhabaa jirra. Haga abdii guututti irraa murannu bira geenyee jirra. Dhugaadha. Yuutuubiin hin jira, Feesbuukiin hin jira, Tiiktookiin jira jedha namni gariin. Viidiyoon live ittiin seenan kuni waan qoricha ta'ee hafuu miti, kuni eelee gubbaa nyaachuudha kun. Eelee gubbaa. Live jechuun osoo qixxaa eelee irraan bu'in eeleen gubbaa nyaatanii fixan tokko. Liveiin qixxaa osoo inni eelee irraan bu'in eelee gubbaa nyaatanii fixan tokko beektu nyaata. Liveiin akkasi. Garuu wanni seenaa ta'ee uummataaf hafu barri bara miidiyaan addunyaa wal dorgomu eessa jira? Ama dhugaadha, miidiyaan hojjettoota hanqina yoo qabaate, hanqina mallaqaa yoo qabaate, hanqina daarikteera warra waan kana hogganu yoo qabaate, dhugaadha, miidiyaa karbaana ta'a, hin ona. Ummata fayyaduu irra bira tarkaanfatee ummata hiraarsu, ummata aarsuu tarkaanfata. Hayyuu harcaasaa dhufa, nama dhabaa dhufa, hordoftoota miseensa dhabaa dhufa. Garuu osoo hamma ta'e illee taatu hojjettoonni muraasni illee jiran haga humna ofiitiin waan bareedduu dalaganii as baasuu osoo danda'amu, dalga deemurraa kan dhufe, tuffii tokko tokko mul'aturraa kan dhufe, viidiyoo namaa akka fedhanitti abbaa fedhan gadhiifatanii abbaa fedhan hambisan dhufeerraa kan ka'e abdii kutachuutti dhiyaannee jirra. Kanaaf uummanni keenya miidiyaan Nuural Hudaa, miidiyaa Hamiltan, miidiyaa TV Islaamaa har'a eessa jiranii, Hamiltan maal hojjetaa jira gaafachuu qabdan. Qabeenya keessanii ولكل جواد fardi gulufu, fardi collee gufatuu danda'a. Waardiyyaan tasarafuu danda'a. Dammaqfatuun isinirra jira. Biyyatti har'a miidiyaan qabnu jechuun dandeetta. Ijoolleen daa'imman har'a yuutuubii seen ilaali, qophii islaamaa ijoollee daa'imaa hin jiru. Sababa san warri biroo miidiyaa ijoollee daa'imaa Itiyoo lijochi jedhanii itti bananii achi keessatti amantii barsiisaa jiran, aqiidaa ofii. Tapha ijoollee ashaangulliitii fakkeessanii barsiisaa jiran. Har'a miidiyaan ijoollee keenya irratti nu dalagu meeti. Barri bara miidiyaa barrisee makkaan dhufu rabbi si haa taasisu. Nama barrisee Madiinaa Nabi Muhammad qubatu Rabbi si haa taasisu. Ka takka dhuftuu miti, ka kuma dhuftu, kumaatama dhuftu. Ka yoo xiqqoma qalbiin kee dheebotu barartee keessa qubattu Rabbi si haa taasisu. Biyya kan namni hin hawwine hin jiru yoo munaafiqaa fi kaafira ta'e malee. Mu'minni namni Nabi Muhammaditti amane, salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi, namni karaa isaanii qabate, namni borin milkaa'a jedhu kamuu, namni biyya kana hin jaalanne tokko hin jiru. Makkaaf Madiinaa jibbuun mallattoo kufriiti, mallattoo munaafiqummaati. Makkaaf Madiinaa jaalattu mallattoo mu'minummaati, iimaanaati. Biyya isaa dheebottee Rabbi balbal isaa si jalaa haa banu. Ilmaan keetii wajji, haadha warraa keetii wajji, haadhaaf abbaa keetii wajji, abbeeraa fi eessumoo, fira keetii fi nama jaalattu, hiriyaa gaggaarii wajji Rabbi biyya kana si haa dhaabu. Nama Makkaan torba beeytii torba naannawee, Safaaf Marwaa jidduu gulufee, Musdalifa Minaan bulee, Arafaa deemee gubbarra oolee, barbaadu rifeensa ciratee, barbaadu rifeensa gabaabsatee, bakka jamaraata jedhan darbatee harramatee, eega harramate booda hiikkatee, dhiqatee, tolfatee, barrisee Madiinaa Nabi Muhammad dhaqee, Nabi Muhammad irra salaam qara'ee, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, Abaa Bakrii fi Umariin irra salaama qara'ee, Madiinaa qabri ummata gaggaarii duniyaarraa deeman san Baqi'iin ziyaaree, Uhudiin dhaqee, lafa seenaa, biyya seenaa, biyya tarkaanfii isii hundi seenaa, bakka tajjattu hundi seenaa, bakki isii osoo dhadhahanii hundi isii osoo dubbatte dubbattu, biyya dubbatte dubbattu, biyya tana Rabbi si haa dhaabu. Cinqaa, hiyyummaa, musiibaa adda addaa dhuunfaatitti wajjin rakkatte Rabbiin keessaa si haa baasu. Qilee hiyyummaa keessaa Rabbi ol si baasee dirree durummaatti Rabbi si haa baasu. Dukkana wallaalummaa keessaa Rabbi dirree ifnanaatti Rabbi si haa baasu. Waan qomni kee yaade, waan qomni kee hawwi, Rabbiin akka bishaan dhuganii dheebuu bahanitti Rabbi dheebuu si haa baasu. Ummata keenya ka biyya keessatti balaa namtolchee, balaa lola adda addaatiin, ummata Sirkaa, ummata Laajjoo, ummata Maqqaallaa, akkasuma nu jaalannu hin jiru, nama tokkotti miidhama jaalannu tokko hin jiru. Yoo akkas hin tahin, yoo akkas hin jedhin, islaamummaan nu himannu hin jirtu waan ta'eef, islaamummaan tun wanni dhufteef ilma namaa wal qixatti zulmii irraa ol kaasuufi, dhiibbaa irraa ol kaasuufi. Dhala namaa nama karaa Rabbii gadhiisee, didee, fincilee ummata rakkise malee san karaa deebisuuf wanni adabduun jira. Daangaan jaalatee kaan jibbuuf hin dhufne islaamummaan. Biyya keenya guutuu qabbana nageenyaa Rabbiin yeroo gabaabaa keessatti itti nu haa roobuu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.